Hello. Akkam bareeddu. Nagaami. Jirra galata isaa. Eessa badde moo eessa jirta har'a? Mana hin jiru, manaa deemee jira. Manaa deemee jira. Hay. Eessa deemte manaa? Maal maa hin dhufan jenne? Garuu amma eessa jirta ree? Ani amma mana nyaataa deemee jira. Mana nyaataa jira. Yoo dhufuu barbaadde kottu. Kottu gara mana nyaataa yoo dhufuu barbaadde. Achi jirtaa? Ammaan dhufa achumaan eega achumatti achi hin ga'in hammaan dhufuuf. Okay okay hayyee amma dhufa amma. Tole rakkoon qabu kottu. Buna takkaan fedha. Maa biiziin irra godhe sila maan qaban silkii mucaan kun maal ta'e? Silkii maa biiziin irra godhe isaa? Silkii sitti wanno biiziin goone lak shabakatu hin dalane nitorkiin. Duraa sirra dabalu jira si bilbilu jira bar. Nitorkiin hin dalagu yaani akkamati? An barsi aaree baay'ee. Akkuma carraa meeseejii argee bara maan na laalee meeseejii itti barreessite argee dhufe. Aboo har'a rabbiin kun bar anaa kana bar inuma na qananiisee bar. Maal immoo? Dubartiin na baay'atte na baay'atte na baay'atte batamu. Dubartiin maal? Aboo takka wayii irraa argeeti. Laa. Laa jedhaami. Moonaalisaa ni beektaa? Ni beekaa. Moonaalisaa mun cittee. Cittuun kam yoo Moonaalisaa isii biratti takkaan siin jee waa takka wannaa miti mucoon ni bareeddi yoo jetti. Ni bareeddi yoo jetti. Diimtuudha. Aboo nyaara isii kana yoo garte bara asii ga'ee as gaa bara. Laa. Amma eessa? Fuula kana isii kanarra fuuluma isii olaaltee jechuudha. Waan looviin ila fuula isii irra kana jiru fakkaata. Bareedina irraa jechuudha. Bareeddi jettaa moo? Hin bareeddi jettaayi. Obboleessa an dhaladhee nama akkas bareedu inni hin garree addunyaa. Laa eessa jirti? Rabbi keetii eessa? Eessa jirti? Ay keessuma. As keessa jirti. Laa. As keessa jirti? Kai mi'a sammaan maal godhu? Ati kaadha inni ittiin akkana shaayii bunnaa jennee biraa deemna. Shaayii bunnaa? Obboleessu ati lafumaa kaatee jaartii namaa bunnaa shaayii haa jennu yoo jettu kana xiqqoo mallee sitti nagaamu. Maal immoo jaartii namaa jaartii sana taate? Hin fuute qoyate yoo hin fuute meeqa qabdi si beeraati? Aba fuudhuu miti yaadummaanuu akka waan fuudheeti. Ati akkamitti mucayyoo ani argee jaaladhee ni fuudhee? Aboo dhageessa waan feete na qabadhu mallaqa. Isuma harkaan nagayi waan feete sii kenna. Homa barbaadde sii kenna natu sii kenna alayyi. Bira si geessaa? Bira na geesse ammoo. Iyyaanuma ammoo. Ni yaana garuu of tottolchiga akkanaa miti jechuun. Maali kana mee fiizikaal kan maaltu jalaan adii uffadhee asiin jiinsii. Obboleessa kiyya mucayyoon nama akkasiiti miti nama meedikaala jechuun seefti ofii eeggatin jiraa malee bakka namni. Badhalaa sammuu qabdu yoo taate bar uffataan laaltu isii bira yoo geette homaa argite na ta'in. Maali ka obboleessoo dhalaa sammuu qabdu yoo taate uffata uffata irraa waan isiin laaltu hin jiru kana laalti dhalaa sammuu qabdu yoo taate. Ta'an jedhe amma amma eegalamte. Homaa argite na ta'in siin hin jenneen. Maal haasa'ee Osoo isii biraan geenne asittuun eegalte yoo isii bira geette akkam ta'u sila. Dhalaa sammuu qabdu yoo taate kana laaltu uffata irra laaltu siin jedhee. Obboleessoo kana isiin adda ooyi amma cuubee harkan qabdu si baqassee ilaalti kana akkam ilaalti kana. Ati hasa yaaduma namaa irra laalanii bar namni akkanumatti ilaalee namni namaa galaa bar. Nama nama waliin deemu. Waan hin taane eegaleen akka as waan as jennarra irra fudhadhu. Ishee kalaa sin fudhadhu. Waan as hin jedhe fudhachuu. Santoo baannaan mushi isii bira si geessuu miti ijaanuun gartu asumaan ofirraa deebi. Tole hin fudhadha isuma bira nu geessa. Yaa nu as kana lafaa deebi. Yalla. Ajaa'iba! Kuni namatti taphataa kooyi. Maal abbaa isaatiif ture. Niin dhufa jee asitti akka ashaangulliitti nu taphata. Yeroo baay'ee kana na teessisee haanaaf dhufu yoo na sararaan dalagnee. Dubbii takka dubbachuun hin barbaachisu. Mucayyoo biroo seente osoo waa takka hin dubbatini usteetu waan bira teessa. Waan godhi isin jedha malee akka dura yeroo alatti sani maali kana maali Hin kana dubbadhu. Feetu afaan keenya irratti sagee aga waan isin na dubbistu. Walii galee jiraami? Akkas kana. Hayi akkami? Hayi akkam? Nagaa? Nagaa? Akkam? Akkam? Nagaa. Nagaa galata. Taa. Mucayyoon isii tana gaafa nu agarsiisne. Okay, inni kun saahiba kiyya. Saahiba kiyya. Ammaan karaa wal agarreetti fidee dhufe. Wal baradhaan. Siifan naan jaalladha. Maqaan koo Jaamseedha. Anis Siifan Rabbiraatiin jaalladha. Siifan barnoota gaarii. Barnoota gaarii. Jiruun akkam ta'e? Nagaa isheeti. Jireenya Akkam isin? Bareeda. Kan wal baruu kennaaf hedduutti gammada. Anis baay'ee gammada galatoomaa. Bareeda akkamitti? Nagumaan? Nagaa. Ay, wal barattee? Wal baranne. Wal barachuu Oromoo gaarii. duraanuu wal barsiisan malee wal hin barsiisan jedhanii beekte. Akkasitti gaa. Haasawaa taphadhaa hantu. Akkana gaa mucaan isa kana Aarifaa jechuun nama hin beektaa mire? Nama magaalaati. Haasee taphadhu. Galatooma anis kaa. Baay'ee natti tolee jira. Hundaafuu mee mana fincaanii seenee dhufa. Taphadha. Hin turin. Siifan, mucaa amma si galchee kana agartee? Dhiisiin jedha nama si fakkaate. Nama hariifata. Nama ajaa'ibaa kana. Dheerinni yoo feete, furdinni yoo feete, maallaqa yoo feete, wannummaan hunduu isa bira isaan siin jedhe. Amala qabamoo maallaqa qabamoo ibaadaa salaata qabamoo ta maallaqaa qaba. Sitti nuti hin jiru maa seeraan hin dhaggeeffanne wannummaa inni dhabee hin jiru waan namni qabu nama bira jira nama gaarii bira jira jedhamee yaadatamu. Inumaa isuma bira wal geettii siin jedha. Wanni hunduu isa bara waan wal geettuuf waan of ijaarame tokko isinis yoo jiraadhe akkami yoo hiriyaa walii isin godhu akkami. Rakkoon qabu nama sabboonaa takkaaf nama Oromoo taanaa wanta ati naa jaalatti guutuun hin jaaladha. Okay, inni nu garuu tole waan nama naa jedhu na fakkaatu. Inni tole hin jedhu mee yoo inni tole naa jedhe isa gaafadheeti kadheetiin akka isa hiriyaa taatan gaafadheetiin walii hiriyaa tokko dirqama. Maaliif mucaan nama gaarii nama baay'ee nama gaarii waan ta'eef si bira dabaree akka nama biraatiif saahiba ta'uu waan hin barbaanneef an baay'ee waan akka obboleetti waan Turame. Hayi, dhuftee maal dhuftee baay'ee. Gadi fagaate bakkee amma dhaqee. Saniif dhuftee jechuudha. Okay, rakkoo. Akkami taphatu jirtani? Hayi, taphatu jira. Okay, atamma maal nyaachuu barbaadde maal si hafin? Amma ani wanta hin barbaadu gosoota nyaataa keessa bayyaaniti hin barbaadu numa harkaan binnu. Haniida, kitifoo, hammi ishii xibsii na barbaachisa. Wantoota akkanaa kanaan jaalladha. Halas tole rakkoon qabu. Haa ta'u. Achi dhiifame yeroo tokko na bira gahe. Si bira gaha? Ijoolleen qoy akkam ta'an nyaata si nyaachisne jedhanii na fidanii na dhiisanii ba'anii. Mucayyoon amma nyaata gosa sadii afur ajajatte amma laga gasee harkaan qabu qabeen finne akkam goonaam? Obboleessoo, ati dura maallaqa waan ati barbaadde waan isiin barbaadde ana danda'a naan hin jenne. Mana keessa si danda'a jedhee mana si danda'a yookaan yeroo biraatiif si hin jedhe malee. Wayi nuti amma mana jirraa bar sitti meeti waa hundaa bar maallaqa amaarreedha amaarra jettee natti Akka tasaa na himtee eegan bakka kana dhufe wayi duraan bilbiltee na himteetiin qabadhee dhufe. Amma akkam goona mee akkam baay'inatti mucayyoo inumaa nyaadhu jetteeti mee mucayyoo tana maal bina anis waa takka telefoona takkaa tanaa waa takka telefoona qabsi yaa qabsiifnu. Akkas hin goonu tooftaa baafna akkam jennaan beeytaa? Tooftummaan nu baafnu gummee maali? Tooftuma akkam Maaltu si ga'e natu si baasa haa akkana jennaan arma dura mana hospitaala mana nyaataa hospitaala dhaynee nyaata waan foon qabutti hin dhiyaatina waan cooma qabutti hin dhiyaatina nuun jedhani wanno nyaanna jennaan man eenyu maqaan natti mikaakan. Bayyanatii. Bayyanatii nyaannaa jennaan. Bayyanatii irra kasaa waan taate. Dhugaa jette garuu yoo. Tooftaa sanii yoo taate malee eessaaf hin nama. Yoo tole atummaan kun nama hagana mee nama hagana gahu ta'a maa sobde maa na sobde. Yaa kee hagana qabamu ati wayi duraan na himte asitti. Ansiif jecha mucayyoo kun mucaan nama maalii qabu nama maalii qabu jedhee mucayyoo guutee bar guutee akka ajaa'ibaa kan mucayyoon guutamtee bar kursi teessoo irra taa'u jirti. Ammallee siyaasuma kanaan harkaa baana amma yeroo biraatiif haa ta'u nu yaasi amma akka hin deemne. Erga jettee tole haa ta'u. Nu yaasi. Hayi si ijoolleen koo maaliif natti taphatan? Ana ashaangulittiidha. Turree miti fam. Akka carraa taanee asuma osoo. Waa osoo jirra haala kanatti. Eeltira fattanii seeyuu barturraa. Laa asuma si waa dubbatu jirra. Dhiifama garuu sirraa. Osuma jidduu nu haasoo namni nu dhufeeti. Nama sin hojjetu. Nama isinitti fakkaanne qoy. Nama fakkaata ati wayi namni si caale wayi jiraatis. Gaa namni hin jiraa bira saahiba mucaa tokkotu. Waa dhiisummaa rakkoon qabu jala dalaguun hin bareedaati. Haa ta'u akkam isilaati? Dhiifama isin jenne garuu dhiifama guddaa. Asii gabbayee nu haasofsiisaa bara. Nama maata rakkoon qabu. Okay okay. Atama tibsii ajajatte isa? Tibsii fi ani daana jedhe kitifoo ba'a. An silaa ka jedhu dhiifama keessa kennallee sitti machuu feena. Nu akka carraa taatee taanee manni yaalaa foon hin nyaatinaa nuun jedhan. Waama cooma qabuttu hin dhiyaatinaa osoo danda'ame silaa waan akka bayyanatii kana nyaachuu feena maal ittaati? Anillee akkasuma anaaf isallee akkasuma guyyaa tokko inni akkasuma jedha. Isin hundaanuu akkas jedhani? Waan foon qabutti galaayinaa. Biyya tanatti waan nu waliif irraa beeku. Okay, eegis ima sana nanis nama sana waan ta'eef rakkoon qabu nyaanni nyaataa gosuma nyaataa hundaa'uun ni nyaata. Bareeda ati kama isa malee hin nyaadhu nuun hin jedhin. Lakki lakki. Rakkoon qabu haala isaa ajajnu. Kun amma nyaata. Nu ajaji keenya. Bareeda ka haala isaa ajajnu. Mee dhiifama waliin. Tole. Mee hajjina bira ga'e. Ijoolleen na wal mareetu jirti moo? Haa? Foon nyaatu naan hundaa'anii foon. Ani kasiin jedhu. Bayyanatiin silaa meeqa? Bayyanatiin birrii 25 meeqa ofirraa qabdaati? Ani akka carraa ta'ee qarshii 5 qofa harkaa qaba. Atoo meeqa qabdu? Wayyoo wayyoo ana birallee birrii 20 qofa jira. Akkas taanaan taajiraa malee maal tokko nu ajajjiinu yaasi maal rakka? Bayyanatii tokko nama sadiin hin nyaannamu. Nuti akkuma nyaannee yaani dhiifama simaa achi itti deebine naan. Akkas jennuuni? Akkas jennaan. Yoo akkas jennee malee bayyanatii takkitti nama sadiini. Haadhaa tana mee hin dubbanne biruma gaafa kun irra deebinee haasofne. Ofii garuu akkanuma yoo kijibneetuma jennee malee garuu akka ajaa'iba beeleera. Beelaan ajjeesaa ta'a. Ati amma achi geette akka keessan hin godhin ka. Hayi hin godhin hin kame ni boyi. Tole tole tokkummaa sun akka irraa ture mucayyoon dura aartee jirti dafnee haasofnu. As hoggachi dhaqne akkuma nama suuta hin suuta nyaadha akka keessan hin godhin. Sammee achiin baanee ilaalla rakkoon qabu. Baay'ee. Baay'inni tokko nu fida. Mucaan hedduu nama gaariidha. Hin dubbatulleedha maali taphadhu ba'a. Hayi nyaataaf bishaan malee wannu afaan isan baqaqsiisu hin jedhu. Hayi waan susubu see taa'edha mucaan bar nama ajaa'ibaa sin jedha nama laalla. Maal jeesitti ma sirra. Amma akkanaa goonu lakkoofsa kan kee kennii fi innis keessaa kana wajjin jiraatu. 13 17 Galatoomi lakkoofsa kana yoo naa bilbiltu yeroo mara na argatta. Banaadha jechuudha yeroo kamuu bilbila. Banaadha. Okay bareeda. Okay harka dhiqadhee dhufa mee harka dhiqanne. Haayee haan badin akka yeroo ammaa kuttee sanitti. Beektami yoo nama sammuu qabu taate jechuudha. Mucaa kanatti fayyadamu. Mucaan nama waa takka hin beeku. Dhalaa takka yoo biraan bahe hin qaanfataa yoo dhalaa as yoo dhuftu inni lafa dhalaa. Waan maallaqaa hojjetti, waan amalaa hojjetti, waan honni hunduu isuma bira ciisa kudurii siin jedhe sana. Kanaafuu an haadhaaf abbaan tante akka an si yaadu kana si yaadu dhugaa siin jedha. An sima kana namuma meeqa nama meeqa si ilaalee kana akka carraa rabbi irra na buusee fidee isima bira gahaa jedhe. Mucaa kana itti fayyadamuu dandeessa. Qabi itti fayyadame akka ajaa'ibaa maallaqa akkana qaba irra nyaachuu dandeessa isa ciiftee nyaachuu dandeessa. Maashaallah maashaallah atillee hin galatoomi garuu haatis amma du'aa naa godhi laala jedhalaa qofa rabbi irraa naa qabu mucaa kana. Mucaan nama gaarii. Jedhalaa ati simatu itti mata mucaan waa ati jette waa takka hin jirtu. Harree abbaa malee nyaataa malee. Baay'ee. Hayi isallee ati simatu takkaa dhalatee dhalaa akkana harkuma akkana godhan. Anas sitti himuu dhugaan irraa fedhe. Garuu an kan hunda jechuun nama akkanaa si fidee waan dallaalaa waan har'a jimaatti hin qabu. An nama waan dallaalaa immoo hin barbaadu. Doolarum 200 guddallee sitti hin qabadhu. Ati saahiba jechuun obboleettii see waan taateef akka obboleettii keessa. Doolara 200 qofa malee guddaa sana hin fedhu. Okay, haatileen galatamee ammaaf dhibban qaba. Anis hubaddeetiin ta maallaqaa rakkoon qabdu mucaan akkuma ta'etti kana taanaan sanii oliin siif hin kennaani. Garuu ammaaf immoo hangaan isa chee godhutti Akka ati jettuun kan mucaa doolaaruma dhibbaan siif kenna. Anamma adeemu kalaas. Lakki lakki hin deemne. Garuu dhageeffadhu waan sitti himu. Aywa. Akka maallaqa na kennite isatti hin dubbate mucatti. San rakkoon qabu nyaata nyaanneeti laaqana asumatti nyaannee akkasumatti deemnee hin deemnu taa'e hin dubbadhu bishaan haadhu Hin dubbattuumi? hin dubbadhu. Erga jette haa ta'u. Taa'e taa'e. Nyaanni dhiyaate? Haa nyaanni. Turte. Maal Obboleessoo ati bakkuma deemtu hundattuu maa turte sa? Harka kana tolchee saamunaan dhiqadhee laalee hin beektaa miree miraa fuuldura namaa jirti daawwitee. Ee sirriidha garuu. Akkasii miti bara. Muraa anu osoon si bira jiru akkamitti achi turta? Anumaatu si ilaala. Akka carraa ta'ee. Waa siin galleedhaas. Kam sitti himu jirra qofa mucaan bar waa takka hin beeku si jira. Dubbiin okkee dhaabuu. Hayi jechuun gaa. Galatame rabbi wajjin haarisu. Reefuma nyaanne sanii bayanii tokko ejje malee reefuma mana nyaanne beela hin qabnu. Ayi rakkoon qabaa jedha wajjumaan tola waan ta'eef haa nyaannu nyaadha. Haa nyaannu. Eegala. Nagaan ula. Nagaatti. Deemtee yaa? Qoy isaa akkas hin jenne. Mucaan saayiba keetii ammaa nyaadhee dhufee reefu hin jenne. Anaaf inni illee reefuma nyaannee dhufnee. Qoy mana abdi qawwee irraa ba'e inni amma. Warra abdi qawweetii ba'e akka nama baatii sadii midhaan ijaan arginu nyaata. Maal akkuma namni nyaatu nyaatee. Laa nama akkasii nyaatu hin argine amma dhiifamaa jiru qursi illee hin nyaanne qursi takka bayyaanii takka naaf dabaluu qabda. Agamma qursi hin nyaanne? Qursi hin nyaanne mucaan na rifachiisee hubata. Rakkisaadha. Isa harkee beelee waan. Rakkisaadha asitti bar nyaata taraa takka caalii ajajuu hin danda'ani. Bar mana hidhaa qilintoo irraa beensa gisee akkas waa nyaatu inni rifadhee hedduu na gaddisiisa. Laa natti hin fakkaanne garuu haa ta'u. Isa kasaara kun qabu waajjira qonnaatti ajajnaa beekti. Ati ammoo qibsi takka dhiifamaa wajjin naa dabali. Dhiifama waliin asitti nyaanni lama ajajamu tarama takka ajajan. Qoy hin ajajamu jette? Hin ajajamu taraa takka nan asitti. Kalaas eegana ajajamne anaatu ka'ee ajajjeessa akka dabalamuuf. Ayi ajaa'iba qabanuu isaan. Nyaattee adama hin qabne. Nyaata osoo lama ajajamu dhiyoon deebitee kaatee ajajuuf na qaanessuuf. Achi hajarri hin jiru jechuun nyaata. Haali. Kun eessa qote? Bineensi garaa dhaqaa. Qonnaa hongoo walumaatu nyaatee fixaa oolchi. Haali. Nyaanni hin jiru jaa kun. Nyaadheetiin isa kafalchisaa mi? Nyaanni irra qabachuufi kun bineensi garaa riqaa. Qoy amma immoo isa qote. Hisaaba kafaluu dheessuufi kafalta qofa deebitee. Anis nyaadheetumaan si kafalchisa. Dhiifama wajjin obboleessa kiyya galatoomne. Mucaan wajjin jiru sammee naaf waan ulaa biroo yoo jiraate laali. Barbaadiitii naa waame akka. Nyaadheetumaan fixee isa kafalchiisa malee hin jiru wanni akkasii. Narra muudii qabachuufi nyaadheetumaan fixee isaan kafalchiisa. Naa honga'uu nyaanni kun fixeetiin garsiisaan isaan. Amma nyaanni kun naa honga'uu akkamiin nagaa? Fixeetumaan isaan kafalchiisa malee. Naango abu naango baguma rabbi natti fidin isaaba garuu ni kafala isaaba jaalatu jibbuu ni kafala isaaba. Haay quufeemi amma nyaadde quufeemi ammaan quufee garuu isaaba niin kafalchisaa niin kafalchisa. Haay. Salaam. Isaaba. Isaaba mucaa na jiru fee hin jiru achi isa gaafa dure. Herrega laa hin kafalle ka dura bayyinatii qofa kafalee deeme gurbaan. Bayyinatii qofa kafalee deeme. Akkamitti? Akkamittiin akkami? Bayyinatii qofa kafalee deeme gurbaan maal? Achi achi barbaade waabba. Herrega fidi. Herrega mucaa na fidee jiraami isaan na gaabbase waan ta'eef isa deemee barbaade. An hojiin kiyya as keessa darbuudha malee gurbaa deemee barbaadu. Maallaqa hin qabu ani isaa hin fida. Isaatu naa feeree waan ta'eef isa gaafadhu barbaade gaafadhu. Kijiba dhiisii fidi. Isaa si fida obboleessa koo ammaa. Haa as keessa barbaade fidi. Oo dhiisi anaatu si kana. Anaatu si kana dhiisi. Fidi. Doolaara 25. Doolaara 15. Nyaanni doolaara 25. 15. Ammoo doo caddi. Yaa Rabbi maaluma natti jechi. Nu nyaachuudhaaf kan dhuftan. Kana fidees akkasii anaa miti nama na fide obboleessa koo hin qabu. Kuni maal hin qabu maa naan jetti dura? Kuni maallaqa isaa biraati. Siidha hattuudha mucaa miti siidha. See. Obboleessa koo hin qabu. Nyaadde kafalee ani fixe maallaqa hin qabu. Kasaaraan naga gurbaa naaf isa suma yaa Rabbi kamin ta'a. Maal